Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Kullu nafsi daa'iqatul maut. Laa walaa quwwata billah. Intalli kun Jiddaan keessatti arabni fuutee bakka bishaanii deemtee, alhamdulillah hin duute jettii bara. Subhaana. Alhamdulillah jechuun gammachuu jechuudha. Hayyi shamarran keenya, duuti keenya du'a sareetii. Rabbiin jannata siif haa kennu. Maal jette achi kaatee dhuma irratti immoo? Yaadii rabbi si haa waffaqu, yaadii jechuun isiin kan jannataa taati. Maalitti godhanii marmaramteetti? Rabbiin obsaa jajjabinaa kennuuf haalii jaraati. Oromoo kana irratti hin caallesinaa, akkasii duutisii akka marammaramuu godhaa. Imbaasiin Jiddaallee akka seeratti jara gaafachiisu godhaa. Mucattiin nama seeraan dhufe, nama iqaamallee qabu, nama kafiilaallee qabu. Maalitti hojjetanii bishaan baarii keessatti gad darbatanii lubbuusii balleessan? Ay shamarran keenya miskiina, sila biyyumaa toltii, maal goona gaa? Rabbi biyyaa nu baase. Saree maraatuu barandaa namaa taane, alhamdulillah jechuudha.